Wanta ani haga har'aatti gaabbu maalidha seetanii meetii of barsiisuu koo nan gaabbachuudha. Har'a meetii geggeesseetiin jirachuudha ofirraa geggeesseen jirachuudha gara warra akkooshee akka isheen deemtu jechuudha. Kaleessa argitaniitti jechuudha kaleessa viidiyoon simbira gaheetii jirachuudha maaltu akka ta'amaa ture. Kanaafiyyuu massanaabacha jechuudha inni viidichi kan isin meetiis argitanii kan anillee argu jechuudha. Meetii kana booda achumatti oddoodhuma sanatti yoo ishee gargaare malee yoo hundumaa godhee malee ana abadan hin dhuftu jechuudha. Na bira akka isheen dhufne anallee akka isheen argine hin barbaadu maaliifi kanaan dura hin barsiisne kanaan duras of hin barsiisne ture. Gidduutti immoo waggaa meeqa booda ergi dhuftee ana bartee immoo anillee jireenya koo hin babbade jechuudha. Mucaan achumatti itoo cal jettee teesseettitee humaa tokko illee hin taatu. Numa guddatti. Bakka na jibbitee ma guddatti malee humaayyuu hin ta'u. Amma garuu nama meeqa bade isin kan ilaaluu qabdan. Baay'een keessan amma namichi kun amma jaarsa sii ta'a dhirsa sii ta'aayyuu minaamin warri jettanii barreessitanis jirtu. Waan inni akkana meetii irratti ta'eef jechuudha. Waan inni akkana meetii irratti ta'eef Allahu a'lami ani hin beeku. Waan akkana funyaan qabatee xireeffateef ani hin beeku. Ani garuu jiraa irratti waan ani hin somne amala akkasii irratti argee hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Amma waggaa 7ffaa wajjin jiraachaa jirra. Waggaa 7ffaa dhugaa waaqa waggaa 7ffaa qulqulluudha gaa'illi keenya. Waggaa 7 keessatti dhugaa waaqaan kakadhee siditti himaa namni jaarsummaan nu taa'een beeku wallollee nama saa ta'u maazariin kiyya dhugaa waaqa kakadhee siditti himaa maazariin kiyya isheen amma ganamaa galgala nu faana rakkataartu kuftee ka'aa jirtu guyyaa tokko heloo jedhee jiraa wajjin wallolle jedhee itti himeen beeku dhugaa waaqaa waan isin sobu tokkollee hin jiru dhugaa waaqaa jechuudha. Guyyaa tokko jechuun hin wallolluu miti bar algaa miti jechuun lola isa akkasti gadi bahee jaarsummaan taa'amu hin wallolluka. Walitti bu'uun jira yaada walii galuu dhiisuun jira waan ta'eef wal takaraakkaroo kan mormiin jira wal akorrofuun jira bakka minaamin jejje'anii qanii ciisuun jira kun walloluu miti gaa kun walloluu miti lolli isa kan biraati. Lolli isa baay'ee kan biraati isa dubbii dhoskaafaa isa hiccitii dhoskaafaa isa alaa galuu diduufaa isa waan akkasa inni isatu loladha inni baay'ee serious loladha garuu baay'ee ta'e irratti mummufatanii dhidhiisuun lola hin jedhamu. Waggaa 7 qulqulluu kan teenye guyyaa tokko maazariin kiyya isaantu wallole jettee takkaanu dubbattee nu araarsitee hin beektu namni kan biraa wala hiriyaa kan kollee kan saadee dhugaa waaqayyooti. Waggaa jaafine 7 kan jiran jechuudha. Amala akkasii qaba baqqaan. Innaa amma garuu bakka keessi isaa baay'ee aareetu natti fakkaata. Waan kun isa dhoskamela. Kan inni akkatti ciniinnate hafe maaliif seetan waan kun isa dhoskameefidha. Har'as boris waan biraa miti maaliif kun na dhoskameedha. Mucaan mana kana malee tokkitti jiran hammeenya illee hin qabu dhugaa dubbachuudhaa fi haqa isaa dhoskoon illee hin ta'u rakkina illee hin qabu hamaallee miti bakka akkas garaallee hin jabaatu ofillee qusatu mana isaatiif hojjechuudhaaf illee of hin qusatu maal jedhan bakka nama akkasiiti dhugaa dubbachuudha. Kanaafiyyuu an amma balleessaa hundumtuu kan kooti waan ta'eef ijoollee warri lamaan asitti dhalatan kan isaa kun immoo isaan hin miidhamu waan ta'eef isa bichaa anillee darbee anillee nama miidhama waan ta'eef nama gaa'ila diige waan ta'eef bakka baay'ee bacancaramaa ta'a. Kanaafuu maaltu isinillee baay'ee dubbattaniitu barra baay'ee dubbattan mucaa kana iddoo duraatti deebisi iddoo duraatti noormaalii waan ta'eef iddoo duraatti deebisuu noormaaliidha bakka iddoo duraatti ofirraa deebisi iddoo duraatti ofirraa deebisi iddoo duraatti yoon deebise noormaaliidha. Mucaa kan qabu bare bakka kanaa booda gaa'illi koo akka hin diigamne eeggachuu qaba ijoollee isaan kunillee akka hin miidhamne jechuudha. Warri amma kanatu dhirsa sii ta'a warra jettaniif tokkomoo ati durayyuu ija hidhatteetti heerumtee hin agarreen ilaallee warra jettaniif an kana haasee dhugaa waaqa. Dhugumaan siniin jedhaan
Garuu yeroo tokko yeroo miira keessa galtu atamma yeroo miira keessa galtu namni kunoo ofiyyuun ajjeesa. Miira keessa galee namni lubbuusaa lib godha jechuun dubbachuutu hin taane arrabsuutu hin taane waan barbaade afaaniin dubbachuutu hin taane of kana lubbuu kana bor deebi'ee hin argamne lib of godha. Nama baay'ee lib of godhe argine ijuma keenyaan too ilaallu nama meeqa of ajjeesa jechuudha. Garuu yeroo miira keessa galtu waan baay'ee gootaa hin deemtaa dhiista mana dhiistee deemtaan baddaa maal tasgabbooftee namummaattis immoo deebita nama waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu ani murteeffadhe kanaa jechuudha. Baay'een keessanii baay'een muraasni keessanii ati mucattis hin jaallattu hin barbaaddu si maalidha atamma haadhaa kan jedhames jira. Atamma haadhaa kan jedhames jira. Mehan haadha miti bakka warra akkas jedhee warra amma fakkee atamma haadha jedhan kuni maaliif as deebitee dhufte kaleessa fa'aa akkasumaan jedhe maaliif as deebitee dhufte achuma maan turre mucaa qabattee meetii sana qabattee maa achumaan teenye maaliif mucaa kana sammuushii jeeqxee maaliif akkas gootee maa as qaayyaatee maa gara ijoollee isaan kanaatti deebitee maa achumaan jiruu mataa kee hin jiraanne asumaan jiraanis jiruu mataa isaa jiraatu ijoollee warri kunis dantaa isaaniitii warri jedhe akkanatti yaadutu atamma haadhaayyuu naan jedhe jechuudha. Garuu akkasin jedhamu haati waan baay'ee keessa darbiti bu'aa bayii baay'ee keessa darbiti kanatu caalaa kanatu wayyaa laatattee filannoo baay'ee keessa darbiteetu ijoollee ishee irra turti jechuudha. Kanaaf har'allee borillee taanaan jiraan wanta na miidhellee hin qabu dhugaa dubbachuudhaaf jiraan waan dirqama mucaa namaa jaalladhuchuunis immoo danda'ani baay'ee dirqamaanii baqa hin jaallanne taanaan namni kun otoo nama ormaa ta'e nama na gargaaruuf as taa'u ta'e koo jaalladhumaan dubbatu bar namoonni baay'ee yeroo hin da'u ijoolleen baay'ee na bira tutturaniiru sinuu argitaniittu. Kanaafuu nama jibba namaa qabaatees osoo hin taane maalumaaf na dhoskamee kan jedhu laphee isaatti qabate onnee isaatti qabattee jirti dhokachuun meetii ani mucaa qabaachuu isa dhokachuun kuni laphee isaatti akkanatti qabatteerti achi morma meetii argu kanammoo itti ka'anatti fakkaata akkasidha seexanichi itti ka'anatti fakkaata. Kanaafuu isa dhuma la'aan deennaa lama carrashaa jechuudha. Isa jalqabaaf isa dhuma meetii jabaadhee ofirraa geggeesseetiin jiraachudha. Jabaadhe harka hidhee miila hidhee ijoollee dhiiraatu dhufee fuudhee iyyuti waan isin dhibochuudha. Ana miti kan deeme ijoollee dhiiraatu dhufee fuudhee jechuudha. Achi kana booda gaa hin laallachuudha. Kana booda wanti walitti nu buusu hin jiru waan ta'eef wanti walitti nu fidu hin jiru waan ta'eef kana boodadha bakka kana boodadha amma kan jiraanni dhuguma sirrachuuf dhiisuunsa kan ilaalamu amalli isaallee jechuudha. Oddootti deebi'amoo hin deebi'u kan jedhu kana boodadha jechuudha. Anaaf oddootti deebi'amoo hin deebi'u anaaf akka duraatti jiraatamoo hin jiraatu. Anaaf haana waliigaltee duriitiin jiraatamoo hin jiraatu kan jedhu kana boodadha jechuudha. Kana boodadha. Kun amma jaarsa siitaa kan jettanii kana booda mirkaneeffadha. Kana booda mirkaneeffadha jechuudha. Jaarsummaa isa dhugaa kana booda mirkaneeffadha jechuudha. Na maalumaaf iyyuu wal'aansoo baay'ee keessan ture isiniin jedha nama. Wal'aansoo baay'ee keessan ture garuu namni waan baay'ee keessa rakkina fa'aa keessa deemu namni biyya namaa fa'aa arge namni gola namaa fa'aa arge akka sibiilaa hin jabaata jechuudha. Dafii harka illee kennatu humaa tokkotti illee baggaramu jechuudha. Yoo deemes deebi'ee dhufa yoo aares akkasumas maaliif namni rakkina baay'ee keessa darbee rakkoo xixinnoo tarkaan kennatu. Amma biyya namaa caala wanti rakkoo baay'ee nama rakkisu hin jiru. Dhugaa waaqa biyya namaa caala wanti rakkoo baay'ee nama rakkisu hin jiru. Anamma biyya namaa keessatti jechuudha yeroo tokko dhukkubsadhee yeroo san haaraadha waan ta'eef arabiffa faayyuu hin beeku iddoon dhukkuba faayyuu himachuu wallaale jechuudha. Garuu iddoon dhukkubu himachuu wallaale iddoon san nama saalfachiisa iddoon dhukkuba jechuudha. Garuu maal jedhee maal isaanitti himachuu fanni na saalfachiisa iddoon dhukkuba jechuudha. Iddoon dhukkubu isaanitti himachuu na saalfachiisa afaan oromootiin immoo isinitti nan hima garuu amma iddoo isaa isinitti hima amma fayyeera waan ta'eef jechuudha.
Kanaaf kana faa keessa iyyuu darbameera waan ta'eef rakkoon akkasii wal dhabdeen akkanaa yoo dhufe immoo harka naman kennachiisu siniin jechuuf jabaachaa deemuu qabda. Hammuma rakkinni sirratti baay'ate wal'aansoon sirratti baay'ate itti jabaachaa deemta jechuudha. Amma kanaaf anyways hundi keessan warri yaada kanaa kennaa turtan baay'ee tokko galatoomaa isiniin jedha. Fayyoo mucaa kana ofirraa gashi jettan warri kaan uleen hin jiru reebi faayettanii adabi maal godhifaachaa turtanii qalumaa galatti aqlal jedhee ofirraa geggeessaa hin jira. Manattis deebi'ee hin jira. Mana hin jira argaa jirtu jechuudha. Kana booda hin laallame amaloota garaagaraa amaloota jira laalla. Hin deebi'ee yaada dhugaa dubbachuudhaaf. Nama deebi'a. Guyyaa tokkoon deebi'a. Riilaaksii guyyaa tokkoon hin dhiisa. Jaarsaaf jaartii siree xaraarsadhan waan ta'eef